kamoltan kabajem tota dawotota fidagefetota kenya qopi labatajal qabera ani tigist gemeti as united states university purdue kesetti barsi sadafi qorata anta an dr tasfay mengiste sanyi misinga ukku badendemachu dendeu gare sani wajjinin irragahan ibsati bakana university sani baseratti ibsamera way qoranno sani homilkan harka qotebula sanyin kun homa kagahu dendeu akkasumas immoo biyya kamkam keessatti oomishamu mala han jedhurratti Dr. Tasfayee dubbiseera. Dhukkuba adda addaatu jira kan misingaa fi midhaanota adda addaa qabachuu danda'u. Keessattuummoo dhukkuba antraaknoos kan jedhamu tokko ho'inni akka waagii wayiiti jechuudha. Ho'inni midhaan qabate midhaan sun inuma du'aa hoomaayyuu oomishuu hin dandeessu midhaanis hin kennu jechuudha. Dhukkuboota misingaa dhukkubsan keessaa filanneetu dhukkuba kana irratti qorannaa jalqabne jechuudha. Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaa keessatti midhaan misingaatii fi jangaadhaan nyaata bu'uura keessattuu hawaasa ongeedhaa fi hanqina midhaan nyaatatiif saaxilamu biratti. Akka dhaabbanni mootummaa United States beela fi dhiheessa nyaataa irratti hojjetu Feed the Future jedhamu jedhutti Afrikaa biyyoota naannoo Sahal keessatti qofa uummanni harki 70% maddi humna nyaataa irraa argatu jechuunis kaalorii irraa argatu midhaan kana. Sanyii misingaa Itoophiyaa keessa jiran gara 2000 olii gareen isaanii erga qoratee booda waan itti milkaa'an laalchise Dr. Tasfayeen. Isaan keessaa an dhukkuba dandamachuu danda'u, an simbirri baay'een jaalanne, an callaa baay'ee kennu. Argame jechuudha hojjaa san keessa qoratame waggaa 5 kana keessa. Kun immoo irra guddaan saayintistoota yookaan qorattoota Itoophiyaa Instituutii Qorannaa Qonnaa Itoophiyaa fi Instituutii Qorannaa Oromiyaa isaan wajjin wal taanee hojjetame. Sanyii misingaa amma qorattoonni yuunivarsiitii Perduu argatan sanyii jabaa dhukkuba waagii anafaan Ingiliffaatiin antiraaknoos jedhaniin dabalatee dhukkuboota kaan midhaan misingaa balleessanan dandamatu ta'uu kanaafis uummata miliyoona lakkaawwamu jijjiirama qilleensatiin rakkoof saaxilamaa jiruuf dhaqqabuuf abdii jiru ibsii jalqaba ji'a amajjii keessa jirru kanaa marsariitii yuunivarsitichaa irratti bahe in agarsiisa. Qorannoo geggeeffamean hoogganan saayintistiin kunis. Asitti immoo Perduutti akkasumatti misingaa gosa gosa addaa baay'ee keessaa qorannaa gonnee. Tokko isaan keessaa an dhukkubni hoomaan qabanne arganne jechuudha. Maal goonee sanyiin kun maaliif dhukkubni isa tuquu hin dandeenye maaliif dandamachuu danda'e jennee saayinsii molekulaar baayoloojii fi jeenoomiksii jedhu kana hojiirra oolchinee an jiinii dhukkubni akka hin qabne godhu arganne jechuudha. Antiraaknoos kanan ammasiin jedhe sana isa duwwaa odoo hin taane dhukkuba biqiltuu adda addaa akka dandamatu gargaara jechuudha. Kunikaa Itoophiyaa keessatti hojjechuudhaaf idaa rakkisaa ta'ee fi asitti saayintistoota teeknika guddaa qaban isaan qaxarreeti asitti hojjetanii isadha tokkichi karaa lamaan jechuudha. Karaa tokkoon ammuma warruma Itoophiyaa wajjin hojjennee ammuma hojiirra ka oolu ammuma harka qotee bulaa ka seenuu danda'u arganne jechuudha. Karaa biraatiin immoo jiinii takkitti ka dhukkuba dhoowwitu misingaarraa. Arganne jechuudha. Kana dura hojiin akkasii baay'ee hin jiru. Keessattuu sanyiin dandamatu argamus sadarkaa jiinitti gadi bu'anii immoo kan argatan namni baay'ee hin jiru. Kanaaf akka odeeffannoo guddaan qophaa'ee yuunivarsiitiin kunis immoo akka wanta guddaa lakkaa'eetti pirees riliizii qopheessee baasee jechuudha. Kanadha. Karaa biraatiin akkuma addunyaattuu midhaan baay'ee barbaachisoo ta'an keessaa misingaan. 5ffaarra jira. Midhaan kun ongee dandamachuu danda'uu fi qilleensa adda addaa keessatti oomishamuu danda'uun isaa immoo keessumaa'uu biyyoota guddachaa jiran keessatti lubbuun namoota 1,500,000 ta'anii irratti hundaa'a. Egaan sanyiin kun qorannoo bira darbee harka qotee bulaa bira hoomgaa gaafii jedhuuf Dr. Tasfayeen. Kana booda maal goonaadha? Amma akkasumaan waraqaa barreessinee pabilishii goonee dhaabuun faayidaa homaan qabu nuuf anaafis hin qabu. Maal goonaa amma jiiniin sun akka waan tokkootti fayyadamneet
misingaa gaarii ta'e, misingaa namni barbaadu, namni jaalatu, biddeen gaarii kennu garuu dhukkuba dandamachuu hin dandeenye baay'eetu jiru. Amma jiinii san fayyadamnee karaa misingaa horsiistootaan garas dabarsuu hin dandama jechuudha. Kun immoo nuun jedhu baayoteknoolojii fi kanuma tiraadishinaalii jechuu kiyya malee isa GMO namni jedhee odeessuu iyyuu miti. Misingaa jiinii kana qabu kana kan hin qabnetti dabarsuu hin danda'ama. Akkuma laal horiifaa loon faranjiif loon biyya keenyaa wal horsiisuun hin danda'ama miti. Akkasuma jechuudha. Akka warra diqaalaa horsiisuun inni warra plant breeding akkasiin isa ega dabarsinee booda amala misingaan sun qabaatu odoo baay'een jijjiirratiin maaliif jiinii san ijaa beeknuuf ishuma duwwaa kophaatti dabarsine jechuudha. Kan biraan dabarsinuu misingaan qotee bulaan qabu sun amala isaa isa duraan qabaatu akka biddeen gaarii kennuu danda'u hundumaan balleessina jechuudha. Ongeedhaa fi jijjiirama qilleensa laalchisees akka itti fayyadutu jira. Misingaan amma ijaa ongeen baay'achaa jiruu fi gara naannoo bishaan xiqqooshii wayyaa qabu ho'ina qabutti deemaa jira. Naannoo amma wallaggaa naannoo baakkoo amma siin jedhu kana ongeen baay'een jiru. Garuu waqtiin gaggabaabbachaa jira ongeen baay'een jiru. Naannoo akkasiititti callaa guddaa kenna misingaan. Garuu hoo dhukkubni jiraate naannoo sani callaa kennuu hin danda'u jechaadha. Ijaa ongeen jiraatuuf misingaan amma naannoo akkasiititti biqilfamaa ijaa jiruu fi jiinii keenya sun achitti gargaara jechuudha. Yuunivarsiitiin Perduu bakka Dr. Tasfaayin itti barsiisanii fi qorannoo itti geggeessan qorattoota akka looreetii nyaata addunyaa bara 2009 Proofeesar Gabbisaa Ijjataa fa'a bakka keessatti hojjetani. Beektonni biraan illee akkasuma jiru. Hariiroon Perduun akkuma beekamu yuunivarsiitii guddaadha. Biyya kanatti Research Universities kan jedhan fi Land Grant kan jedhan keessaa isa guddaadha. Proojektiin kun sagantaan inni keessatti qabu tokko qorannaadha. Kan biraa immoo ijoollee PhD sagantaa PhD'tti as fidnee barsiisuu fi achumattuu barsiisuu deemnee tokko. Kana kanaan ijoollee barsiisuu jechaadha. Kan isa caalaa immoo nama gammachiisu hin jiru. Ijoolleen amma barattee fixees jirti ankaraarras jirti jechuudha. Kana karaa maallaqaatiin kan nu gargaare USAID waggaa 6 darbe kana keessa isaan baay'ee nu gargaaraniiru karaa maallaqaa. Proojektii biraa immoo Proofeesar Gabbisaa wajjin qabna turre duraanii isaan immoo warra Biil Miliindaa Geets Faawundeeshin isaantu nu gargaare. Proojektiin sun xiyyeeffannaan isaa ongee kan danda'u mishingaa barbaaduu fi aramaan Straygaa jedhamu ashxurii yookaan immoo Wiichwiit jedhamu kan immoo jira. Innis immoo baay'ee mishingaa balleessa. Isarra immoo kan danda'amatu barbaadaa turre. Isarrattis immoo bu'aa wayii arganneerra. Egaa kan fuulduratti waan ta'uun beekamu kanuma babal'isnee. Qorannaa guddisuu, qorannaan keenya immoo akka qotee bulaa bira gahuu godhuu, ijoollee immoo as fidnee barsiisuu, biyyattis immoo barsiisuu, gorsa kennuu kana jechuudha fedhiin keenya. Saayinsiin baay'ee barbaachisaadha. Saayinsiin immoo ijoolleen hoo akka gaariititti baratte. Saayinsii kiyya amma baayoloojii biqiltuuti. Garuu saayinsiin bal'aadha. Teknooloojii adda addaatu jira. Egaa kanammoo kan fooyyessu maali? Qulqullina barnootaa biyya keenyaatti akka wayyaa'u fi fuulduratti kun jijjiirama guddaa jiruu biyya keenyaa qotee bulaas kan biraas kan fooyyessu saayinsii kanarratti akka jabinaan hojjennu nu barbaachisa. Qophiiwwan keenya irratti yaada qabdan nu barreessa. Karaa feesbuukii facebook.com/voaoromoo irratti nu argattan. Tiwutariidhaa fi Instagram irratti @voa afaan Oromoo jettanii hoo nu barbaaddan. Ani Tigist Gammeetii torban mata duree biraatti walitti deebina. Nagahan.